firaa obsuudhaaf obsadamne akkamumaan obsinaa kan nu gubaddu jira. Ati dhiiraani boossi ati jabaal maadeesse mimmaan lakkuu morma jalatti wal geesse. Dhiigni Oromoo lola'u anaan garaana nyaate dhiiga Oromoo lolaasuun isaaniif bartee taate bineensi gara barii wayyoo lammii koo nyaate. Maaloo yaa waaqilaalii mimmaan lammii kooti yaada dhiiraa boochisu rasaasaan nu doorsisu kan isaan argatti hin qabne keenyaaf nutti roorrisu dhugaa keenya waalanii faashkoodhaan nu shokkisu. Dhiigni obboleewwan keenya dhangala'aa bishaanii nutti obsinee teenya nu qalee lagaanii ka'ii bakkuma jirtu fincile tokkummaanii. Dhagaa isiifannaamaa lakkii dhiisaa basaastu alagaa jala fiigdee kan dhugaa sabaa raastu. Itti fakkaate malee dubbiin kunis hin baasu lammiidhuma kan keeti yoo kufte kan si kaasu. Ukaastu sukaasa keessi sodaadhu yaa jalee Oromoorraan dhaladde gootummaan irraa dhaale. Kan dhaladde ni du'aa kan du'aaf hin jiru du'a gootaa yoo du'aan kun du'aa re'aa jiru. Bara wareega baasnaa nurraa dhume beekaanii ka'ii lolee ajaalii kun dhuma dubbiitti teessee waliin ilaalin.